الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة النساء آية 52 جرة. يقول الله تبارك وتعالى: أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أولئك الذين لعنهم الله، أولئك الذين، أولئك أمنس أمنكم عبدة الأوثان، warri taabota gabbaru sun، الذين isaanowwan لعنهم الله، Allahan rahmata ufirraa isaan fageessisan, warra Allahan rahmata ufirraa isaan fageessisanii jedhe. ومن يلعن الله، namni Allahan rahmata, nama Allahan rahmata isarraa fageeyse، فلن تجد، ati hin gartu، يا محمد، له، nama saniif hin gartu، نصيرا، tumsaan gartuuf ka cadaaba duniyaatii fi aakhiraallee isarraa deebisu hin agartuufii jedhe. Duuba namni Khaaliqni عز وجل gargaarsa ufii jalaa fudhate, hongawaan isaa ol honga inuman jirre jechuudha. أولئك، ummata san, warra gartee taabota gabbaru san, warra san bar ormi sun، الذين isaanowwan لعنهم الله، Allah rahmatu firra isaan fageessisanii bar, warra Allahan abaare. ومن يلعن الله، namni Allahan abaare yookaan rahmatu firraa ka fagee, nama Allahan abaare yookaan rahmata irraa ka fageeyse، فلن تجد، atiin agartu، يا محمد، له، nama saniif، نصيرا، jechaan tumsa. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم لهم، sa isaaniif ni jira، نصيب، qoonni isaaniif ni jira، من الملك، mootummarraa, mootummaa Khaaliqni qabu tanarraa sheerii waa hilummaa qabanii qoonni ni jira. فإذا، bar yoosan yoo silaa mootummaa qabaatan jechu، لا يؤتون الناس، ilma namaatiif hin kennanii barii ija، نقيرا، ilma namaatiif yeroo san hin kennan yoo mootummarraa waa qabaatan. ولو كان لليهود نصيب jechu, yahudaa kanaaf qoonni osoo jiraate mootummarraa jechu, akka gartee mootummaa duniyaa tanagaa tokko itti gaafatamaa yoo ta'e, tokko itti aanaa ta'e, wanni akkas akkasii silaa jiraatte aangoo Rabbi tana keessatti illee jechu, ummanni kun silaa لا يؤتون الناس، ilma namaatiif hin kennanii doyinummaa keessa jechu. نقيرا، والنقير التي على ظهر النواة التي تنبت منها النخلة، hanguma gartee taraarrii yookaa qotaa yookaa taraarrii killee timiraa takkallee jechu, taraarrii killee timiraa, qaawala taraarrii killee timiraa keessa jirtu san hangasumallee waa namaaf hin kennanii, wama xiqqoo takkallee hin arjooman jechu. Mootummaan gartee yoo ummata kanaaf jiraatte, akkuma amma itti jiran kana ga, wanni biyyoota adda addaa deemanii caccabsaniif maali? Arjummaa bar, doyinummaadha, doyinummaa bar. Wanni biyyoota Arabaa tana keeysa deemtee Yahudaan caccabsituuf doyinummaa ta isaanii qabatanii ta birootitti achi fiiguun sun doyinummarraashi. Nyaataniin bulin nu malee jechu, ummanni sun hin jiraatin, nutummaan haa jiraannu. Caccabsanii gartee waan isaan keeysa jirtu, waan biyyattii isaanii keessa jirtu olii guurratuudhaafi. Wanni Falastiin irraa dadhabaniif maali? Israa'iliin Rabbi si haa balleeysu. Israa'il wanni lafaa kaate amata hunda baraa gadaa Falastiin mataa keessa tumtuuf riski mataan harkaa buufachuuf. لا يؤتون الناس، ilma namaatiif hin kennani، نقيرا، hanguma taraarrii killee timiraa sanillee jechuudha, yookaawu wahuma killee timiraa san guutullee jechuudha. قدر ما يملأ النقير، taraarrima killee timiraa san waan guutullee, bikkisnu fiifu waan xiqqoo takka dhoosaa yoo taraarriin sun. Waan wahii yoo silaa bikka san kaayan dhoosaa san tararrii san keeysa jechu wahuma bikki sun fudhattu osoo waan hanga saniillee taate nama hin kennan jechuudha. Ma'anaa muraadaa walumaa galatti ummanni doyinaa harki ol goggoge sanii gullati aydiihim walucinuu bimaa qaaluu jedhan rabbiinu harki isaanii ol haa maramtu kennarra harki isaanii haa hidhamtu inuma anaan doyna je'anii kajuu rabbiin walucinuu bimaa qaaluu inna allaha faqiirun wa nahnu aghniyaa'u isaantu jedhe rabbiin hiyyeessa nuti dureessa jennaan bal yadaahu mabsuuxataani yunfiqu kayfa yashaa'u rabbiin arja harki isaa akka fedhetti gartee bal'isee waa kenna je'e jara ammoo hoo harki isaanii gullati aydihim jeen rabbiin am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih am yaxsuduuna annaasa sa ilma namaa ni waanyani yookaa ilma namaatitti quudhaa dadhabani ilma namatti ni hassadani calaa maa aataahum allahu waan allaan isaanii kenne irratti min fadlihi tola oolinsa rabbiitirraa tola oolinsa rabbiitirraa jechu duuba yahudaan waan rabbiin namaa kenne kana dadhabatan kanaaf biyyoota adda addaa akkuma dubbanne kana olii gad deemanii caccabsan jechuudha. Hin ta'uufi ati qabeenya wayii argannaan duruu hohoqqatanii ka'anii bar. Waraana biyya isaanii qopheessan malee biyyoota adda addaa keessaa Ameerikaan tun waraana qabdi jedhan. Mee isiin kuunno fagoo sana achi jirti. Waraanni isii maal asii godhame? Bahara hundarraa waraana isii naqattee bira teessi. Biyyoota hunda keessatti maddabattee sun hundi hannaafi saamaafi Yoo chaansii wayii argatte achi utaaltee waraana sanii waa cabsitee waa saamuuf. Haasidummaadha sun hundi namni hin jiraatin nu malee jechu. Duuba faqad aataynaa aala Ibraahiima dhugumatti kenninee jirra warra Ibraahiimiitiif alkitaaba kitaaba kennineef wal hikmata Kitaaba kennineef kitaaba aalii Ibraahimiitiif kennine. Aaliin Ibraahiim akka Muusaa, akka Ciisaa, akka Daawud fa'a hortime isatti galtu. Kitaaba kennineefi wal hikmata nabiyyummaallee kennineef. Nabiyyummaa, nubuwwummaa jechuudha, nubuwwummaa wal hikma. Wa'aataynaahum isaan kanaaf ni kennine mulkan mootummaa kennineefi. Caziimaa mootummaan sun guddaa ka ta'e akka nabi Suleymaan fa nabi Yuusuf fa mootummaa rabbiin kenneef jechuudha. Mootummaan Suleymaanii fa ta ajaa'ibaati. Nama qilleensa yaabbatee bubbee yaabbatee samii kanarra deemu. Mootummaa ajaa'ibaati. Sibiila tokkon agartu kan inni walii gad oofu laastikni wayii hin jiru mukni hin jiru. Akkanuma samii tanarra fiigee bikka fedhe dhaqee deebi'a jechuudha. Kooluu hin qabu. Kuduraa rabbiiti. Mootummaa guddoo kenneef rabbiin. Faminhum man aamana famin jinsi haulaa'i alhaasidiina warra waanyu yahuudota gartee nama hasadan nama waanyan kanarra man aamana Nama amanetu jira. Man aamana bihi bihiin kun bimaa uutiya aalu Ibraahiima waan warri Ibraahiim kenname kanatti nama amane jira. Waminu isaanumarra ammallee man sadda anhu nama irraa gara galetu jira jechu. Anhu jechuun anil iimaani bimaa uutiya aalu Ibraahiima waan warri Ibraahiim kenname kanatti amanurraa ka gara galetu jira. Qooda lamatti jira jechuun namni. Gariin ka Rabbi rahmata godheefi amane jira. Haasidummaa san of keessa haqee. Gariin ammoo waruma akkasitti goggogee amantii gartee dide jira jechuudha duuba. Wakafaa bijahannama saciira. Galanni isaanii kunoo kana jedhee dubbata Rabbiin. Wakafaa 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 ulaa'i al-kuffaar kaafirtoota kanaaf ni gaya bijahannama jahannam ni gayaafi saciiran min jihati kowni saciira gama ibidda qabsiifamaa tahe san tahuuti naara musacaratan jechu wakafaa bijahannama jahannamiin kun isaaniif ni gaya saciiran gama ibidda qabsiifamaa ta'e tahuuti. Gama ibidda qabsiifamaa tahe tahuuti jahannamiin kun isaaniif ni gaya. Ma'anaa muraada ibiddi jahannam qabsiifamtee isaan eeydi sani gartee wanni Rabbiin azza wa jalla galata godhee isaanii ol kaa'e jechu galata kufrummaa isaanii. Inna alladhiina kafaruu biaayaatinaa sawfa nusliihim naara. Inna alladhiina kafaruu isaanowwan dhugaa hagoogan, isaanowwan kafran, biaayaatinaa ayatowwan keenyatti, ayata nabi Muhammad irratti buute ka itti kafran, sawfa nusliihim wuliidha isaan san seensisna, naaran ibidda seensisnaa jedhe. Wulii seensisnee keessatti affeella. Kullamaa nadijat juluuduhum yeroo bilchaatte cufa, yeroma bilchaatte cufa, juluudum kal'oowwan isaanii, baddalnaahum isaaniif jirjiirra, juluudan jechaan kal'oowwan isaanii jirjiirra, gayrahaa ta isin ta'initti ta birotti. Kullamaa nadijat yeroo bilchaatti cufa keeysattuu, juluudum kal'oowwan isaanii, baddalnaahum isaaniif jirjiirraa, juluudan kal'oowwan isaanii jirjiirra, gayrahaa tasan malee jirtu, liyazuuqu lcazaaba akka azaaba dhandhamanii fi wanni jirjiirruuf kal'oo gubatte san malee ta biroo wanni haareetti biqilchinuuf kal'oo gubatte san gartee irraan ta biroo haare wanni biqilchinuuf, liyazuuqu akka isaan dhandhamanii fi alcazaaba azaaba akka dhandhamaniifi jedhe. Haarayatti gubaan laalaan akka isaan kana gadi seenuuf jechu. Inna Allaha Allah subhaanahu wa ta'aalaa kaana ta'ee jira caziizan injifataa ta'ee jira, hakiiman ogeeysa taheeti jira. Duuba galanni isaanii kal'oma haaraya akka laalaa dhageeysu itti jirjiiraadha. Adada kal'oontuun gubattee cilooytun ta biroo itti biqilchaa akkasitti jahannam keessatti cadabamuudha jedhe. Nacuudu billaahi min cadaabi jahannam. والذين آمنوا وعملوا الصالحات إسانوان آمنوا أمنا وعملوا كدلكة الصالحات الأعمال الصالحات دلقوان غاري تاتي، سندخلهم إسان سن سينسسنا، جنات أويروان سينسسنا، تجري ياتو كتات، من تحتها jala isiidhaa yaatuu kataate، الأنهار laggeen hedduun، خالدين turoo haala ta'aniin، فيها achi keessa turoo haala ta'aniin، أبدا zamana as deemu cufa keessattu jechu. Duuba iimaanaa fi dalagaa gaarii Rabbi hojii dubbata yeroo hedduu. آمنوا وعملوا الصالحات amanni qofa jedhanii yoo taa'an, yoo hojiin biran jiraatin hin ta'u. Hojjatanii hojiin sunillee yoo hin tolin hin ta'u. Amanuu qaama qalbiin dhugoomsu jechuudha. Hojiidhatti gartee amantii saniin amantii san hojitti hiiku, hojii sanillee saaliha hojii gaarii ka bid'aan keessa hin jire dalagu jechuudha. Gaafsan dalagan, سندخلهم isaan sanni seensisna، جنات oyroowwan، تجري yaatuu taate، من تحتها jala isiidha الأنهار laggeen hedduu yaatuu kataate، خالدين فيها achi keessa turoo haala ta'aniin، أبدا zaman as deemu cufa keessattuu. لهم فيها أزواج مطهرة لهم isaanii taadha، فيها achi keeysatti، أزواج beerranitu isaanii tahaadha. Beerran sun مطهرة qulqulleeffamtuu kataate ja haydiin ittiin dhufu, dhiini dhalaa ka gartee isii rabbashu hin jiru, waa takka gartee waa hundarraa qulqulli jechu. Nyaachisee obaasee Rabbiin ooyiruu jannataa tana keeysa kaayee beeraan malee tataa'a hin je'uun jechu. Dubartii bira kaayee ta gartee jiruu duniyaatuu keessattuu gartee bohartii isaa guddoo taate aakiratti jalaa hambisu achi geeysaaf jechu. وندخلهم isaan sanni seensisnaa، ظلا gaaddisa seensisnaa، ظليلا gaaddisa isaa ka ta'e, yani ganda aduun isaan hin gubne, ganda akkasii isaan seensisnaa je'a. ظلا gaaddisa isaan seensisnaa، ظليلا gaaddisni sun gaaddisa isaa ka ta'e je'a. Gaaddisni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa achitti isaanii kurfeeyse gaaddisa adurraa isaan da'u osoo hin ta'in, gaaddisa Rabbii waan fedhe irraa isaanii gaaddiseysa. Gaaddisa bashannanaati, gaaddisa gammachuuti. لم يكن في الجنة شمس يؤذي الناس حرها aduun nama miitu achi keessa hin jirtu. Duba gaaddisni kun gaaddisa gammachuuti, gaaddisa qananii jechu. Kottu gaaddisa kana jala teenyaa jedha namni. Wama isaan itti gagammadan Rabbiin achitti isaanii kurfeessaa jechuudha. Inna Allaha يأمركم أن تؤدوا الأمانات. إن الله سبحانه وتعالى يأمركم إسن أججا أن تؤدوا إسن كنودت إسن أججا الأمانات يابولي أمانة يجو يابو يجو فان رمت وأن نمني nama dhugoomsee namni kun na jalaa hin balleessu jedhe namatti kennate takka jechuun. Inna Allaha Allah subhaanahu wa ta'ala ya'murukum isin ajaja an tu'addu isin kennuudhatti al-amaanaati amaanowwan yaboo ilaa ahlihaa gama warra isiidha. Warri isii kami? Warra namatti kennate san. Yoom si arge, eessan si beeka akka namaan hin jenne jechuun namarraa waan takka fuutanii. Calaamaa munaafiqaatirraayyi amaanaa diiguun munaafiqummaan nama san keessa seente jechuu garsiisa jechuudha. Duuba ya'murukum an tu'addu al-amaanaat ila ahlihaa. على اليد رد ما أخذت. حديث كيستي نبي كenya عليه الصلاة والسلام harka irratti taatuudha waan fuute deebisuun. Namni waan fuute deebisuu qaba jechuudha. Amaanaan haasawaallee akkasuma, yoo namni tokko ministeera na jalaa hin himin siin je'e, jalaa himuu hin qabdu jechuudha. Amaana si amanee sitti hime gabbaatee jalaa hoo fiishkaan afuufin jechuudha. Hadiisa keeysatti waa'ee amaanaadhaa jabeeyse dubbate. Dura waan ilma namaatirraa fuudhamuu keeysatti dubbate, duuba godhee dubbate amaanaan jechuudha. Amaanaan hin dhabamte zamana irraa booda, nama amanamaa dhabde jechuudha. Kanatti dhoystee waa himta si jalaa hima, kana biraa dhoyfattee waa keessa si dhoowwata. Wama akkanaa tana lafa buute. Ati kanuma zullumu yeroo hundaa'u jechuudha. Kanuma mistiri si jalaa himamu, kanuma mistiri si jalaa himamu. Jaartiin aboo ebalu bar jaartiin ebaluu jabduudha jennaani kirikiri wayii dhufte, namtichi waa lafarraa waa lafaa argate. Aboo jaartiin tiyya jabdu jedhee waa dudubbate jedha. Jabeennan qabdu wahii wallee dura dhadhaabbatanii qaban se'a. Alaa kullin jaartii tana qormaatee akka isiin amaanaa tiisituuf hin tiisine laaluudhaaf jecha maal godhe? Killee guuratee gale manatti. Birdilimsii uffatee ciise. Ciiseetuma ittane akka nama gartee ciniinmuun qabde jee. Maal ta'u jirta jettee, ciniinsifatu jira jeeti jedhee killee of jalaa fuudhee uff jedhee achi kenne. Maal taate? Killee dhalee jeen. Nam tokkotti ammoo nan himin jeen jedhee ammallee uf jalaa fuudhee achi kenne. Nam tokkotti hin dubbatin jeen. Kanette gaduma baatee mi abbaa kiyya ollitti isi bira dhayte, jaarsi kiyya har'a inumaa ubar waan ajabaati killee dhaleen dubbatin jetteen. Sunis hoggusanuu muddamtee ollaa biraatiin gaattemi, jaarsi ebaluu killee dhala jedhanii hin dubbatin. Sunis haata kuchisiifte, jaarsi ebaluu killee dhala jedhanii hin dubbatin. Hin dubbatin osoo hin dubbatin jedhan mootii bira geesse dubbiin. Osoo hin dubbatin walitti himan. Mootichi ni yaame, abooma akkana ati killee dhalta jedhanii miyyeeni. Lakki, an killeen dhalu, garuu jaartii tiyya akka isii waa jabeessitu qormaatuuf jecha akkas godhe jee. Akkasitti itti nama ajaa'ibaati, dhiira ajaa'ibaa jedhee shallameewu. Dubbii mistiraa jabdu. Namni mistira tisuu danda'e amaanaa danda'e. Namni mistira tiisuu hin danda'in amaanaa hin danda'u, achumatti biraa gala. إذا حكمتم بين الناس yeroo murtii gootan jidduu namaa أن تحكموا isin murtii godhutti isin ajaje بالعدل jechaan haqaan. وإذا حكمتم yeroo murtii gootan بين الناس jidduu namatti أن تحكموا isin murtii godhuudhatti isin ajaje بالعدل haqaan. Haqaan murtii godhu jechuu. ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. Mataa keellee maan ta'in, dhuguma san lafa kaay. Haadha keellee, abbaa keellee maan ta'in, fira kee maan ta'in, aabboo balleesse jedhe. Ayyoo balleesse jedhe yoo badii biratti agarte bil'adli jedhee mire hin dabsin jechuu. Akkana islaaminaan. Inna Allah subhaanahu wa ta'aala ni'immaa jechuun ni'ima shay'u way waa tolee wahiin tokko maa gama wahiiti. Ni'immaa ni'ima ashay'u way waa tolee maaliin maa ashay'u wahiin tokko ni'ima way waa tolee ashay'u wahiin tokko maa gama wahiiti jennaan maantun tamiiza malli tamiiza jirti gama wahiiti. Yacizukum bihi waan saniin Rabbiin ka isin gorsu, waan saniin Rabbiin ka isin gorsu jechuudha. Macnaa muraadaa wanni Allahan ittiin isin gorsu sun way gaariidha. Ee gorsi Rabbi way gaariidha, ka akka isaa gaarii hin jiru, ka akka isaa tolaa dansaa hin jiru jechuudha. Inna Allah subhanahu wa ta'ala kaana ta'ee jira samiican dhagayaa ta'ee jira basiiraan argaa ta'ee jira. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa isaanowwan amantan axiicu Allah Allah kana qaalii godhaa wa axiicu rasuula ergaallee qaalii godhaa wa ulil amri warra ulii jechaan saahibban yookaan mooyoo alamri amriidha mooyoo amriidha jechuun mooyoo mootummaadha warra mootummaa qabate jedhanii mooyoo mootummaa mooyoo mootummaadha ulii saahibban alamri haala jechuun mooyoo mootummaa warra mootummaa qabu jechuudha warra aangoo qabu jechuudha. Minkum isin muslimtoota irraa kataan isaan sun isin muslimtoota irraa warri sun ka ta'e jechuudha. Nama muslimaati ka qaalii godhan ka Rabbiin qaalii godhaa jedhee nu ajaje amma kaafira qaalii hin gootu jechuudha. Li'annahu kaafirun billaah inni nu Rabbi dide maal isa qaalii goota isa didda jechuudha. Aya maa jala bullaree amma ulima sodaanne gaa. Ulee sodaanne nurra humna qabani waraana qabani. Kanaafuu maaltu jira ree? Gaasha jenneetuma jiraachuu malee. Ammoo tana jala Rabbi nu haa baasu. Ummata garaa farshoo kana ka farjii zinaa kana jala buluu ka arraba kijibaa ka garaa ribaan guute jalaa nu haa baasu jennaa. Ya'idukum bihi. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Mootoleen sheekkolee qabdi, sheekkolee fatwaa gootuuf ta nama qaceelchituuf sheekkan maallaqaan bitatan qabdi. Mootoleen doowlaan tun guutuun jechuudha. Biyyi hedduun akkas. Kana qaraatii fi mootolee isaanii ta zaalimaa saniif kana qaraati. Minkumii tanan argan isaan bikka tanan fassaran. Walil amri mootummaa keessan qaalii godhaa jee Rabbiin. Gaafa Tigree san biyya dhaqeeti waan naan jedhe tokko amma chaansiidha yeroo bareeddu dhufte amma saamadhu naan jedhe. Maal saamadha abbaa? Mootummaan shakkolee gargaaru jiraami naan jedhe. Bar warri kun bar warra kaafiraati warra akkasiiti akkasiiti jennaan. Maal mootii qaalii godhaa jechuun quraana keessa jiraami naan jedhe. Kan baan? Kaana itti qara'e waan kabirri isaa gandaa itti qara'e bar mataa kaan jechuudha. Ummata tawhidaa ka tawhida qabna jedhee taa'u ka tawhidaaf isaan ammoo wal bira hin jirre ummata akkasii garta biyya keenya kana keessatti. Ufii tawhida qabna jedhanii taa'anii ufii ammoo tawhidaaf isaan wal bira hin jiran. Tawhidni kun Sheek Huseen qofa dhiisuumi. Abiyyoo qofa dhiisuumi. Cufa xaaguutaa waan Allah gadi gabbaramu. Seeroolee kufrii hundatti kafru. Fa in tanaaza'atum yoo walitti falamtan fi shay'in waan takka keessatti farudduuhu waan san deebisaa ila Allaahi gama Allaaha wa rasuulihi gama rasuula Rabbii deebisaadha jedhe. Waan takka itti kafraan waan takka gartee yoo keessa wal dhabdan gama Allaahaaf gama rasuula Rabbii. Gaafa isaan hin jirre yoo Qur'aanumaaf hadiisa jechuudha. Gaafa rasuulli hin jirre. Gaafa rasuulli hin jirre gara hadiisaati. Naam faruddu ila Allaahi wa rasuuli Allaahiin Qur'aana Rabbiiti. Wa rasuuliin rasuula yoo inni jiraate zaata isaati yoo inni hin jiraanne hoo oduu isaatitti deebisan jechuudha. In kuntum tu'minuuna billaahi yoo Allaatti ka amantan taatan wal yawmil aakhiri Guyyaa irraa boodatti yoo ka amantan taatan ani isinii hime akkas godhaa jee. Wallabbiin tuni ta taate haa taatu. Yoo jaarsaa jaartii wal dhabdellee farudduuhu ilallaahi warrasuul. Yoo saahibni wal dhabellee ilallaahi warrasuul. Yoo hujii keessatti wal dhabdanillee ilallaahi warrasuul. Hujiin hujiidha, as keessa ilallaahi warrasuuliin akkami dhufti hin je'in, bikki keessaafan hin jirtu. Dhaalika khayrun, santu isiniif caala, wa ahsanu, irra gaariidha, ta'wiilan, gama booddeeti, gama boodaatitti santu isiniif caalaa jedhe. Khayrun, irra caala, wa ahsanu, irra gaariidha, ta'wiilan, gama booddeeti, ee gartee aakiratti jechuu. Boonni kun eeysa? Aakira, gama boodaati yookaan gama booddeetti santu isiniif caala, gama Rabbiif Rasuulaa deebisuu san je'a. Duuba osoo ayatuma hanga kana qofa dalage ilmi namaa, silaa samiin anaan roobde jechuu. Farudduuhu ila Allaahi warrasuul. Wannummaa wal dhabaniif hin jirtu. Sila maaf mataa ol lukkuusaree namni? Sila hukuma Rabbii gartee laallatee achitti quufa. Sila waan hundaa'u asit dhaabbataa tafsiirri Qur'aana.